Kuwee. Kadiir gartee ati achitti? Ha? Kadiir Qatar jira jira. Umriin tee meeqa? 22. 22. Kopheen tee hoo? 36. 36. Tana dura heerumtee? Laa. Laa. Suuqii foon hoteela foonii banattee? Hin bananne. Hin bananne. Surree ni kaattaa? Laa. Laa hin kaattu. Fireendii ni qabdaa? Hin qabu. Hin qabdu. Surree hin qabdu, fireendii hin qabdu, inni hin jettu. Okay. Ooyitu moo qabbanootu? Qabbanooftu illee miti ho'itu illee miti. Jiddu gara. Eshi. Falmee Falmee Hassan Kuweet jirti Arsitti dhalattee waggaan ishii 22 kopheen ishii quxuruu 36 giddu gala namaati. Maamadoo akkam barbaadda? Maamadoo jalqaba kan Rabbiin sodaatu. Kan Rabbiin sodaatu. Kanallee kabaju ka maatii kiyyallee naa kabaju. Kan sillee kabajee maatii keettillee sii kabaju. Dheeraallee miti gabaabaallee miti. Dheerallee miti gabaaballee miti. Magaala. Magaala. Xumurame. Okay. Maamadoo Rabbii fi Rasuulillee sodaatu, haa na kabaju, haa maatii kiyya naa kabaju, dheerallee miti gabaaballee miti jiddu gala haa ta'u, diimallee miti gurraachaa miti magaala haa ta'u. Akkas jettee mi? Eewa. Okay. Qabeenya maqaan dhoonnee waan bira. Oo'a moo qabbanaa? Laa qabeenya qabeenya shinu. Jaalalli Inni keenya Maammadoon qabeenya nuu ta'a kalaas qabeenya. Maammadoon qabbanaa moo oo'a feetan je obboli. Ha? Qabbanaa moo oo'a? Laa jiddu galeessa. Jiddu galeessan fedha. Anis jiddu galeessa jiddu galeessa. Okay. Okay. Maamadoon ishii akkas jettuu miyyoon tuni waggaa ishii waan dhugaan natti himte waan ishiin natti himte marti wal fakkaata waan ta'eef falmee Hasan Kuweet jirti Arsi dhalatte waggaan ishii 22 quxurii waggaa ishiitiin mee waggaa ishiitiin namni quxurii 22 kataba Maamadoon quxurii 22 maal 36 katabaa ooltan 22 akka jara kanaa shashakartan Maamadoo suuta tasgabbaame hogga dhuftan viidiyoon bantan hogga dhuftan laal namni viidiyoo dhaan bane as viidiyoo banee hin teenye akka isin teessisu akkuma dura dhufen down hin godhu down fooloon keessa yoo kumaa gad hin ta'in kumaa ol hin ta'in isin isin naqu muuxira kaadhaa viidiyoo bana. Shaafiqa. Aboo aboo kiyyaa callisi nurraa obboleessa kiyya muutira kaadhu rabbiin tumsu rabbi. Sinnu shaafiin inni natti asitti qaroo kun maal ta'oo ni laalta qofa amma ishii laaluu qofa siif hin bal'isa laalee naan jetta laalte okay kanoo laalte Laale. okay kanoo laalte Eshi. Kamtu sii ta'e? Isa kootii gurraacha. Ha? Isa kamee? Cuggaaraa na qabsiisuuf yaan aadaa namaa irra dawwale. Namaa asirra dawwalee mi? Ee sani. Isa kam filatte ammaan tana maal akkana godhatte as beeka amman sodaatini. Obbali Tigreen simatti hin jirtu asii. Isa kam jette miyyoo? Ka kootii gurraacha godhate san. Okay, ka kootii gurraachaa ka kanaami? Ka kolfaaru san. Ee. Kana kanaami? Eeyyeen. Bakka ibsaa ibsaa jaalala. Carraa gaarii gaa obboleessa kiyya. Yaa maalitti hin beeka. Numa qoqqobla. Nin bashaashata namaaf. Yaa nama bashaasha nama raafadhe. Maashaallah. Eh, Falme falme ibsaa wazi wazi waz maqaan kee eenyume bro. Wazmi. Wazmiin maqaa ati egar biyyaa baate ismii susmii jettee baafatte kun maqaa kee ka biyyaa aadaa moo Yusuf moo Ha? maqaan kee Maqaan kiyya Najiib. Najiib ibsaa keenya. Najiib Najiib eenyu galatoo bro Najiib. Goonni kalee galatoo Najiib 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 eenyu Najiib. Nabiiloo Miyyo falme Wayyee. as ba'e as ba'e as ba'e as ba'e akkana godhatin ee jette akkana godhatin as ba'e akkana godhatini. Hayyeen ba'a. Abbaa gaarii. Maal isaa filatte nama san mara keessa maal isaa dassi jedhe. Jecha akkanumaan natti tole kaayee kolfaa. Okay. Tola isaa sitti tole. Eshi Najiib Yes. dawwaliif dawwaliif. Okay. Hello. Hello. Falmisha, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtaa fayyaa. Sagalee kee hin dhagahu maali? Nagaa alhamdulillah akkamati. Eessa jiraata wal barruu? Eessa jiraatta? Biyyuma ati jirtu saniin jira. Oh, beekaa jettaa hin beekaa. Biyyuma ati keessa jirtu sani kaa. Way si yaade yaa falmiyya. Anis akkuma kan jiran si yaade. Wallah baay'ee takkan si yaade. Bakkuma jirtu haqa himi beekaa jetta. Falmee sagalee ol kaasi. Falmee sagalee ol kaasi. Kuweet jirtu moo hin dhaggeeffanne? Yeroo ani dhageenyaati. Dhageetu jira beekaa irra deebi'a. Inni akkamiree Nagaa alhamdulillah. Yaada keessan baay'ee. maalinnaa jirta? Yaadamtee jirta dhugaa. Akka malee. Anis akkasuma. Maashaallah. Wayii duuba nagaa qabda yaa. Maal akkatti baduun? Maal dheessita fuulaan? Haaluma xiqqoo dalagaatiin bade malee hin banne. Garuu iman si yaadadha. Anilleen baay'ee takka si yaada. Guyyatti yeroo hedduu deddeebi'ee si dawwaluu fedhaa sagalee ta'e nan jaalladha. Akkatti hin badin gamaan. Biizillee taatu miskoolumallee gootu naa sii deebisa bilbila dawwale. Maa garuu ani biisiin ta'ee maatii naa dawwaltee sagalee na argitee naa barreessuu maal sara jira kaa egaa na yaaddee erga biisii an ta'e ni beekta. Maal itti? Obboleettii Sagalee maa akka Ati maaliif irfoona irfoona ol hin fudhanne? Ammas karaa machachoo deemta. Isaantu achi jira. Duraan foloo 400 sii kanna jeetiin ka'ee hin argattu yoo sinisiraatan hin janaajinin. Ammas ati arsitti hin dhaladhee jettee dhalaan arsii akkana. Dhalaan arsii akkam janaajjanti? Maa janaajanaa hin jiru. Fataa Walaa jecha janaajanaa. Hundee. maal galta? Mucaan kun simooyin akka Maal simooyin na barbaadu. janaajanaa Isan na janaajanaa jira. Ishi haa itti of itti of birooti. Ati sagalee ol kaasire. An akka ajaa'ibaatti nu Ishi ati ol kaasi. Dhagamu sirriitti. Nan nagaa. Ishi falmishaa. Wayyee. Akkam jirta nagaa fayyaa yaadamtee yaa maama baatii kam wal jira. Egaa Ana si yaa ta'e keessaa natti miti. Walle yaa rabbi hojjetan baas yaa rabbi. Miyyoo falmattu. Ishii amma ishiin asii janaa jentu. Ishiin asii janaa jentu. Sagalee ol kaasi jee. Jana jenee mati. Sagaleen sin dhaga'amu. Jana jenee mati ati jana jenee erfoona harka qaba afaanirra qabadhu takka jee. Ha? Erfoona afaanirra qabadhu maayikii maayikii erfoona. Komentii maal jedhanii isa? Obboleessa kiyyaati bakka meeqa janaa jenuu barbaadde si achuma janaa jenam. Janaa jenee ammaa ilaalla. Eentu na isaan na janaa janaa raa. Miyyoo janaa jenta moo hin janaa jentu? Wal. Obboli. Na janaa janaa fixeera inni. Ee fixee amma ati eegale. Saan qabuun. Mobaayila maa akkana godhaa oltasi? Erfoona kana mobaayila kana achiin qaqqabi jem biroo atis maddiidha. Okay. Falmattuu janaa janamiyyoo isaan qabu isaa naa kafa intala haadha raawu. Jaartii meetiin arrasanii jaalii. Ati lolta ogolanii jaartii kee arrabse biroo. Usteetuma calliftee na laalta. Kun irraa gartee silaa jettee gartee maal? Bisiyyee dubbadhu qaamaan. Laa ilaa. Ee janaa janaa dhume.